udda qamadii bonee kana jammarree jijjiirraa guddaa qabna. Kaleessa osoo bishaan kan argatin duratti qarqaarsan turre. Haalli ganda keenyaa qarqaarsa bakka gizee maraa harka ormaa eeggataa turre. Udda sani jijjiirraa kana hin jenne argannee jirra. Namni keenya nyaatan of danda'ee jira. Qarqaarsarraa dhaabatee jira. Jijjiirraa kana hin jenne qabna. Akka aanaa keenyatti lafti qamadii jallisii bonee hektaara 17,125 yeroo ammaa kanatti qamadiin uwwifamee jira jechuudha gandoota garaagaraa keessatti. Qonna qamadii jallisii bonee kanaan akka aanaa keenyatti yoo xiqqaate waggaa bara kanaan hojii waggaa 5 ta'eera. Kanammoo qonnaan bulaan aadeffatee hojjechaa jira jechuudha. Keessattuu bara kana karaa bal'ina qabuun kan oomisha kanatti misooma kanatti galee kan hojjechaa jiru. Isa kanammoo kan taasise jijjiiramni qe'ee isaatitti waan dhufeef jechuudha. Qonnaan bulaan jijjiirama guddaa irraa argataa jira. Oomishitummaan isaa dabalaa dhufee jira. Isarraa immoo qe'ee isaatitti badhaadhinni maatii mul'achaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Qamadiin boneen baay'ee namatti tola. Kagannaa caalaa namatti tola. Oomishni hammi qarxii duraan kuntaala 3 qarxii irraa yoo argannu yeroo ammaa garuu gara kuntaala 10tti siqeera. Amma lafa kana qarxii tokkorraa kuntaala 10 arganna yeroo ammaa jechuudha. Kan gannaati irraa jijjiirama olaanaa qaba. Haalli obaa isallee namatti tola. Yeroo duraatiif xiqqoo gizee jalqabaatiif nu dhibullee amma garuu itti barreerra. Bareedaadha. Baay'ee jijjiirama guddaa qaba. Kan gannaati irraa argataa irra. Misoomni jallisii qamadii bonee haalumama yaa'iin paartii keenyas giddu galeessa godhatee deemaa jiru waadarraa hanga aadeffannaa jedhu kanaanis sadarkaa maatiirraa kaasee hanga sadarkaa qonnaan bulaa dhuunfatitti hanga qonnaan bulaa waloo kennu hunda biratti qamadiin jallisii bonee kun aadaa ta'uu jalqabee jira jechuudha. Kanarraa kaasee gandoota hedduu keessatti yeroo ammaa gara hektaara 17,000 ol ta'u gandoota hunda keessatti karaa addaatiin kan oomishamee fi haaluma amma agarru kanallee ganda amma keessatti argamnu ganda Awaash Bishoolati akkasuma ganda Dirree Qilxuu keessatti illee hojiin misooma bonee qamadii kun karaa bifa addaatiin kan oomishamaa jiruu fi kanaanis immoo qonnaan bulaan keenyallee karaa aadeffannaa taasiseen waggaatti yeroo 3 oomishuu qabnaa mootool jedhuun qonnaan bulaan keenya hedduun wabii midhaan nyaataa jala ture. Kana keessallee immoo haaluma inisheetivii mootummaan keenya gadi buuseen gargaaramurraa gara oomishtummaatitti jedhuun yeroo ammaa misooma qamadii bonee jallisii kanas fayyadamnee wabii midhaan nyaataatiin danda'uu fi akkasumattis immoo waggaa waggaatti yaaduu tokko malee oomisha qamadii kana sirriitti oomishnee wabii midhaan nyaataa qonnaan bulaa keenya kan bitatus kan gurguraafis karaa guutuu ta'een gabaa irratti dhiyeessuudhaaf oomisha keenya dabaluudhaaf alargii keenyallee dabaluudhaaf hojiin akka aanatti qabannee deemaa jiruu fi hojjetamaa jirus hojii karaa addaatiin muuxannoo aanota biraatti illee ta'uu danda'u. Duraan gizee bishaan kana argatin gizee jallisiin kun nuun galin matama kiyyaa'u qarqaarsa eeggataa ture. Maatii nama 11 horadha. Amma qotiyyoo morma jahan godhadhe udda jallisiin kun gale jijjiiree jira. Farda gaarii tokko 60,000 meeqan bitadhee jira. Jiruu kiyyaaf jireenyaaf jijjiiree jira jechuun barbaadeeti. Maatiin kiyya muluun hojii irratti hirmaatee hojjetaa jira. Haala magariisa ijji teenya gabbateerti. Qalbiin keenyas gabbateera. Akkasumas bu'aa guddaa argataa irra. Jijjiirama guddaatu dhufe. Yeroo ammaa qamadii haala kanaan oomishnee bu'aa gaarii irraa argataa irra. Gargaarsa irra ture. Garuu amma hin gargaarama osoo jedhee sa'aatii gargaarsa saniituun argadhuun ooyiruu kiyyaan ala jechuudha. Gargaarsi koo ooyiruu kootirraa kan argamu amma. Kanaaf jijjiiramni akkasii argame waan ta'eef amma gargaarsa jalaa akka baanetti. Yaadama paartii keenyatti irraa ka'amee inisheetiiviin jallisii qamadii kun erga gadi bu'ee waggaa 3-4 aanaa kana keessatti bal'inaan oomishamaa jira. Kan amma keessa dhaabannu kun yeroo gannaa keessatti akkanatti midhaan oomishamu hin jiru. Kuni akkuma beekamu paartiin keenya hirkattummaarraa gara oomishtummaatti kan jedhamu sun kan mirkaneessa keessaa jallisii qamadii boneeti. Gara biraatiin qamadii gara biyya alaatti erguu malee gara biyya keessaatti hin galchinu kan jedhamu kun qabatamaan kan dhugoome. Ammas immoo yaa'ii paartii lammaffaa irratti geggeeffame irratti illee waadaa hanga aadaatti kan jedhu san waadarraa gara
aadaatti kan jedhamu kun qabatamaan kan mirkanaa'e kan mul'atu kana jechuudha. Yeroo ammaa kanatti qonnaan bulaan keessattuu ganda dirree qilxuu aanaa keenya keessatti piroojeektii jallisii Kooriyaatiin bal'inaan kan misoomsaa turanii achirraa immoo jijjiirama hojii bara darbe hojjetan baroota achi aanan hojjetanis bara kanallee keessattuu jijjiiramni qe'ee isaaniitti mul'ate mana citaa irraa mana qorqoorrootti mana isaanii fooyyeffachuu danda'anii meeshaa mana isaan keessatti jijjiirama guddatu jira. Akkasuma naannoo magaalattis lafa bitachuu mana ijaarachuun qonnaan bultoonni hedduu kan duraan gargaarsarra turan yeroo ammaa kana namallee gargaaruu kan danda'an bal'inaan kan jiran ta'uu isaati jechuudha. Jijjiirama bal'atu badhaadhina maatii irratti mul'ata kan jiru ta'uu isaati jechuudha qonna jallisii bonee kana.